Mata duree walaloo kootii nafxanyaan diina Oromooti. Nafxanyaan diina Oromooti harallee borullee kan jedhee dubbatee goota Oromoodhaa kan seenaa yoomillee isan irraanfanne. Nafxanyaan diina Oromooti Oromoon hin barbaadu hadhallee borullee. Nuti hin fudhannu sirna nafxanyootaa sirna nama nyaataa sirna nama nyaataa kan sanyii duguuguu nuti hin fudhannu sirna warra bulguu kan barate qabnaa hayyuuf qabsaa'otii warra ittiin bullu. Siddammar jedhanii afaan mimmiyeessaa achi as bayanii siddammarii keessanirraa siqqanne sii wayyaa akka Oromiyaan teenna addanuuf bahanii. Yaa ilmaan Oromoo kana laaf kan keessaa hin fudhatinaa dinnee sirna nafxanyootaa yaa sirna bineensaa. Sirni nafxanyaa kun jaarraa 150 qabee waggaa 150 qabee yoomumaan nuu tole. Duguuggaa sanyiidhaa gootaa fayyuu keenyaa nurraa duguuguu malee takka yoom nu rafee nafxanyaan bineensaa. Nuti hin dagannu calanqoo faanolee bakka harma muraa ayyolee. Yoomuu hin dagannu bakka dhiinna abbootii itti dhangala'e bakka dhiinna awwatii itti dhangala'e. Nafxanyaan durirraa jalqabee hanga har'aatitti yoomumaan nuuf ta'e. Hayyuu meeqa qabnaa isa biyyaaf ta'u goota meeqa qabnaa kan sabaaf aarsaa ta'u. Hayyuu Oromoodhaa injineeraa Profeesara nama meeqa jiraa goonni biyyaaf ta'u. Oromoo lammii koo sirni nafxanyootaa wallaahi nuun ta'u sirni nafxanyootaa wallaahi nuun ta'u. Dinnee uffee jennaa sirna nafxanyootaa Oromoon qulqulluun takkaa hin fudhatu sirna nafxanyootaa gantuuf gadhee malee kan barbaadu hin jiru sirna bineensotaa. Nafxanyaan bineensaa warra nama nyaatu lammii koo Oromoo arguyyuu hin barbaadu. Wanti jarri yaaddu amantaan tokko biyyi Itoophiyaa tokko sabaaf saba lammii wanti jedhu hin jiru nafxanyaa biratti. Ilmaan mililikii yoomuu nuuf hin tultu hubadhaa addatti. Mililik bineensaa kan dhala Oromoo lafarraa duguuguuf karoorfatee dhufe namichi kumaataan sirni isaa kunoo inni du'ee jira sirni isaa kunoo boollarraa ol ka'ee hadhallee biyya keenya gaaga'e. Yaa abiyyi si jibbeera biyyi ati ufittiin beektu karaa jallinaa malee karaa sirriin deemtu. Asiif achi fiiddee dhagaa muka buutu nafxanyaa yoomillee galata siif hin galchitu. Ati akka keetii Oromoo naasiftee nafxanyaa gammachiisuudhaaf karoorri baafatte. Nafxanyaan osoo waan feetee taatee fi si hin jajattu. Mee uf ilaalii karaa deemaa jirtu. Goota hidha guurtee hayyuu nurraa nyaattee ati jiraataan jirtu. Oromoo lammii koo ol ka'ii falmadhu farda kee kan siidaa dabalee deeffadhu. Mililikkumaaxaa siidaa isaa jissi farda siidaa dabalee kaaceen nuuf dhaame Oromoo falmadhu farda kee deeffadhu. Mililikka dhufeen harree yaabbateeti goota Oromoo irraa farda isaa saameeti. Goota Oromoo kan yeroo loluu eeboo gaachanaa farda isaa yaabbatee mililik harreen dhufee farda keenna hate akka nuuf deebi'uu fardi haceen dhaame seenaa ilmi nyaatu lammii yoo wallaale. Goota Oromoodhaa haceelma hundeessaa onnee nu madeessee deema lammii keessaa. Eentu nurraa nyaatee hacaaluu hundeessaa Abiyyi Ahmadii nu madeessitee jirta onnee keenya keessaa. Yoomuu nurraan baduu madaan hacaaluu hundeessaa. Yaa gantoota lammii warra saba ganee nafxanyaa jala kaattu
yaa warra gantoota nafxanyaa jala kaattu yeroon ima dhufaa kanurraa bariitee dukkanarraa baanee ifattachi baanee hayyuun keenya nu bulchu wallaalaan